بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa qaqqaalii fi obboleeyyan Islaamaa kakkabajamtoota, miseensota ahalii shahaadatu Allah ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, jaa'a shahru Ramadaan. Rabbiif galanni haa ga'u, jiini Ramadaanaa eega gartee ji'a hedduuti, eega jiini hedduu nurra gammare, insha Allahu ta'ala jiini Ramadaanaa nutti gad dhihaatee jira. Kanaaf insha Allah jiini Ramadaanaa kun gartee keessummaa guddoodha. Keessummaa gartee akka malee guddooti. Sayyidu shuhuur. Kanaaf gartee inni kun sayyida gartee ji'a gartee 12niiti jechuudha. Kanaaf akkuma gartee guyyaan torbanii, guyyaan gartee guyyaan jum'aadhaa sayyidul usbuuc tahe, jiini Ramadaanaa illeen, obboleeyyan Islaamaa, sayyidu shuhuurii jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala jiini Ramadaanaa kun ji'a kaaniin garaagarummaan isaa maali jennee yoo gartee kalaallu taate, jiini Ramadaanaa garaagarummaa inni ji'a kaaniin qabu, fiihi shahru Ramadaan unzila fiihi alqur'aan. Isa kana keessa Qur'aana buufame jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Qur'aana gartee Qur'aana keessa gabbuufame ji'a Ramadaanaa kana keessa. Jiini Ramadaanaa kun gartee kabajaan inni ji'a kaanii fi isa lamaan idduu jirtu tokko kana jechuudha. San malee ammas ji'a Ramadaanaa kana keessa gartee balbalti gartee azaabaa in cufamti ji'a Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Balbalti jannataalleen in banamti. Subhaanahu wa ta'ala shayxaanilleen keessatti hidhama. Walaakin gartee ji'a Ramadaanaa kana keessa insha Allah waa hedduutu jira jechuudha. Jiini kun ji'a rahmataan barakaan guutamee jiru. Ji'a kana keessa insha Allahu ta'ala fayyadamuu qabnaa jechuu nuti. Ummanni Islaamaa kuni kabajaa fi gartee rahmata Rabbiin ummata Nabi Muhammadiif kenne jechuu subhaanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سبحانه وتعالى ربنا كان نجاجة القرآن ساكسة. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، جاء رمضان كان كيسا قرتين القرآن أبو في الرجاجة سبحانه وتعالى ربي أنزل فيه القرآن. Qur'aanni gartee kabajamaan, Qur'aanni barakeeffamaan kun ji'a kana keessa gabbuufne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhudaa, ilma namaa kanaaf qaceelloo goonee buufne, akkasuma gartee ka gargar namaa baasu, qaceelloo gartee ka gargar namaa baasu gartee Qur'aana gartee kabajamaa akkanaa kana, Qur'aana gartee qaceelloo ilma namaatiif tahee deebi'ee ammallee qaceelloo gargar namaa baasaa tahe kana, Qur'aana gartee ifaa addunyaa guutuu tahe kana ji'a gartee kabajamaa kana keessa gabbuufne jaa jechuu subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma gartee jiini Ramadaanaa kun ummata Nabi Muhammad qofa qabamoo ummanni amma duraallee in qaban jennaan. Walaakin ummanni amma duraallee in qabanii haga gartee kabajaa gartee Rabbiin ummata Nabi Muhammadiif kenne kana hin ga'u jechuu ka ummata amma duraa. Ka ummata Nabi Muhammadii fi ka ummata amma duraa garaagarummaan isaa, ka ummata Nabi Muhammad fiihi Laylatul Qadr. Ka ummata Nabi Muhammad kana keessa gartee halkan Laylatul Qadriitu keessa jira, ka warra amma duraa keessa hin jiru jechuudha. Rabbiin maal jaa? A'uudhu billahi minash shayxaanir rajiim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أكن جاجت سبحانه وتعالى رب العزة والجلال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، يا ور ربي أمنتن، يا قرتي قبروتن الله، يا ور ربي أمنتن، يا أبليس إسلاما سكنا داوأتو جرخنا في أنا في سبانا جت، يا ور ربي أمنتن، كتب عليكم الصيام، dirqama isin irratti goonee jira ji'a Ramadaanaa kana akka soommantan. Ji'a Ramadaanaa kana dirqama isin irra goonee jira. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، akkuma warra isiniin dura irratti gartee dirqama goonetti isinillee irratti dirqama goonee jirra, akka gartee ji'a kana soommantanii isan Rabbii keessan sodaattaniif jecha nuun jechuu subhaanahu wa ta'ala Rabbiin. Maali gartee jiini Ramadaanaa kun warra ammaan duraallee irratti akkuma keenya kana dirqama tahee jira. Walaakin gartee ikraama ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ji'a kana keessatti Rabbiin isaan kennee fi ka gartee warra ammaan duraa garaagarummaa gartee kanatu isaan gartee beeyna samaa'i wal ardi godha jechuudha. Maaliif ji'a kana keessa halkan takkitti ati khayrii yoo dalagatte, Halkan takkitti ati khayrii yoo dalagatte khayrun min alfi shahr. Gartee khayrun min alfi shahr gartee ji'a 1000rra caalu ibaadaa ji'a 1000rra ta caaltu san halkan gartee Ramadaana kana keessa jira. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa maaliif jiini Ramadaanaa kun keessummaa guddaadha. Keessummaa gartee sayyida gartee ji'ootaa ka ta'e kana nu gad dhufuu jira. Kanaaf gartee nuti ji'a kana keessatti maaltu nurraa eegama? Qur'aana qara'uu, zikrii, soommana, salaatu, salaata shanan waqtiin salaatu, sunnaa salaatu, gartee leeylii halkan dhaabbachuu, taraawiihaan bareechuu. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa anaa fi isinillee warra gartee ji'a Ramadaanaa kana keessa faayidaa buufatu, warra ji'a Ramadaanaa kana keessa gartee insha Allahu ta'aalaa Rabbiin gartee ibiddarraa isaan ataqurraa Rabbiin haa taasisu. Rasuulli waan jedhan alayhi salaatu wassalaam ji'a Ramadaanaa kana keessa nama hedduu ibidda jahannamirraa ataqama. Nama hedduutu gartee ibidda jahannamirraa bilisoomaa jedhan jechuudha. Kanaaf maaliifi hadiisa sahiiha biraa keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan nuun jedhan da'watun du'aa'iin sadii laa yuraddu hin deeffamtuu nuun jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. San keessaa takka tami jennaan addu'aa'u saa'im. Du'aa'ii nama soommana qabu hin deeffamtu nuun jedhan jechuu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf maaliif obboleeyyan Islaamaa ji'a Ramadaanaa kana keessa soommannee soommana qofa osoo hin taane du'aa'ii kadhannee Rabbii keenyarraa waan gurguddoo fudhachuu qabna jechuudha. Waan gartee gurguddaa Rabbii keenyarraa milkaa'uu qabna. Wanni gurguddaa Rabbii keenyarraa milkoofnu maali? Addunyaa osoo hin taane, addunyaa qofa osoo hin taane, addunyaa fi aakhiraallee jannatul firdoosi kadhannee Rabbirraa argachuu qabna. Gartee jireenya keenya jireenya iimaanaa yaa Rabbi nu godhi jennee, jireenya ibaadaa yaa Rabbi nu godhi jennee, hayaata keenya yaa Rabbi nu tolchi jennee Rabbii keenyarraa gartee fudhachuu qabna jechuu ji'a Ramadaanaa kana keessa. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa kakkabajamoof, obboleeyyan Islaamaa qaqqaalii. Kanaaf gartee jiini Ramadaanaa kun waan nutti as dhihaatee jiruuf insha Allahu ta'ala fiidiyoo itti aantuun waan gartee isa keessa godhuu qabnuu fi waan isa keessa irraa fagaachuu qabnu insha Allah itti aansinee laalla. Ammaaf asumarratti gabaabsinaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu wa billahi tawfiiq.